Wanni rooba booda aansuutti fidu, wanni rooba booda aansu asbaabatu jira. Wa asbaabuhu almacaasii. Gaafa rakkinni roobaa argamu, gaafa roobni dhabamu, Islaamummaan wanni itti nu ajaju istighfaar. Roobni yeroo duraan roobu keessatti dhabamuun qixaaxa Rabbiiti, ummata Islaam. Roobni dhabamu yoo si rifachiisuu dhabe, qalbiin kan kee mokkoramaadha, beekkadhu. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dhikrillah. Ibidda jahannam keessaa ibiddi maqaan isaa wayli jedhamu ka warra qalbiin isaanii goggoydeeti jedha Rabbal Aalamiin. Gaafa zinaan biyya keessa babal'ate, Rabbi rooba nu dhorgate. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون، عباد الله، أمة الإسلام، كما تعلمون، نحن اليوم، akkuma beeytan أمة الإسلام، yeroon nuti amma keessa jirru yeroo duraan rooba akka gaariitti keessatti argannu, baatii gannaa keessa jirra jechuudha. Baatii roobni akka gaariitti keessatti roobu keessatti jirra, ummata Islaam. Baatiin kun baatii roobaati. Akkuma beekamu baatiin 12n kun fusuul al-arbacaa waan jedhamu qaba. Kutowwan baatowwan amataa afur jedhameeti jira. Kutowwan baatowwan amataa afran keessaa baatiin sadeen kun baatii gannaati. Baatii roobni akka gaariitti keessatti namaa roobu. Ummata Islaam, har'aan tana namni biyya baay'eedha rakkina roobaa himataa jira. Yeroo silaa roobni akkaan keessatti argamu keessatti dhabni roobaa, caamni, hongeen rakkina fidaa jira jechuudha. Yaa ummata Islaam, wanni rooba booda aansuutti fidu, wanni rooba booda aansu asbaabatu jira. Wa asbaabuhu almacaasii. Sababni roobni ittiin booda namarraa aanu macasiyaadha. Rabbi Quraana keessatti nuu dubbate, nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam nutti dubbatee jira. Haa ta'u, ummata Islaam, gaafa rakkinni roobaa argamu, gaafa roobni dhabamu, Islaamummaa wanni itti nu ajaju istighfaar, an nalja'a ila Allah, gara Rabbii keenyaa deebi'uu, gara Rabbii tawbaa deebi'uu Rabbiin nu ajaja. Fi shadaa'idi wal kurbaat, yeroo rakkoon argame, yeroo cinqiin argame, wanni ummata irraa eegamu, ummata Islaam, اللجوء إلى الله الواحد الغفار, gara Rabbii deebi'uu malee malli hin jiru. Namni qixaaxa Rabbii sodaatu aslan nama qalbiin isaa iimaana qabu. Yoo iimaanni hin jirre, namni qalbiin isaa iimaana hin qabne hattaa qiyaamaa wagguu dhufuu deemuun sodaatu, haga balaan sun irra gahutti qixaaxa Rabbii ta'uun beeku. Roobni yeroo duraan roobu keessatti dhabamuun qixaaxa Rabbiiti, ummata Islaam, dallansuu Rabbal Caalamiinaati, ummata Islaam. Rabbi Quraana keessatti wagguu dubbatu, hattaa qiyaamaa يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. Warri Rabbitti amanan, warri Rabbiin beekan irraa sodaatan. Qiyaamaarra, balaa Rabbiirraa, dallansuun Rabbii gaafa argamu ni rifatu. Rabbi nutti dallanee jira, gabrootan isaatti Rabbiin dallanee jira jechuu beekaniiti مشفقون منها, qiyaamaarraa sodaatoon, balaa Rabbiirraa sodaatoon. Warri Rabbitti hin amanin يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها, ni jajjarfatan, balaan sun mee maan dhufnee jedhan. Ummata Islaam, namni hogguu roobni caame qalbiin isaa waa sodaattu nama Rabbitti aman, nama guddina Rabbii beeku, nama Rabbiin kiyya ni dallanaa beeku, Rabbi dallanee jira nama beekuutu hogga roobni dhabame rifata. Roobni dhabamu yoo si rifachiisuu dhabe, qalbiin kan kee mokkoramaadha, beekkadhu. Dura dursoo wanni nama Muslimaarraa eegamu, gaafa rakkoon tokko argamu, Rabbi nutti dallanee jira, gabrootan isaatti dallanee jira jechuu beekuun. Eega kana beene boodaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hoggaa sababaa dallansuu isaatiif rakkoon garaagaraa argame gara isaa deebi'uu nu ajaje jechuun. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. والله isin mokkorra je'a Rabbiin, sodaa garaagaraa isinitti finnee, والجوع, beelaan isin mokkorra. والجوع, beelli wanni itti dhufuu danda'u roobatu dhabamuudhaan beelli dhufa, ummata Islaam. Beelli gaafa dhufe kuni aalima hin je'u, kuni jaahila hin je'u, kuni taajira hin je'u, kuni miskiina hin je'u, kuni mootiidha hin je'u, kuni hawaasa hin je'u. Hunda namaatti dhufa ummata al-islaam. Wa naqsin min al-amwaal, horoowwan isin jalaa hir'isuudhaan isin mokkorra, wal anfusi, lubbuu hir'isuudhaan nama namarraa ajjeesuudhaan isin mokkorra, wa bashiri saabiriin, warreen obse gammachiise je'a Rabbiin. Walaa yuuqicu nnaasa fi shiddati wal balaa. Ummata al-islaam, wanni hawaasa rakkoo keessatti argamsiisu rakkoo fayyaa haa ta'u, rakkoo nyaataa dhugaatii haa ta'u, rakkoo jireenyaa haa ta'u, wanni yaa ummata al-islaam, diin al-islaam sababa rakkoo argamuu ni himaa beeka. Rakkoon tokko biyya duniyaa irratti wagguu argamu sababa rakkoo sanii jala dubbata islaamummaan jecha. Rakkoon qonqodhaa wanni itti dhufuu danda'u ummata al-islaam, wal balaa, mokkorri garaa garaa sababni itti dhufuu danda'u, illaa tafriixuhum fi taxbiiqi sharaa'ici islaam, hogga namni gabaabbate diinal islaam kana seera isaa hojiirra oolchuu keessatti hogguu nuti gabaabban, hirdhinni nurraa argame, akka Rabbiin je'een gaafa jiraatuu dhabne, sababaan mokkoroodhaa nu bira argamee jira jechuudha. Nuutu sababaatti ta'e jechuudha. Beelaaf sababaan dalagaa keenya, hir'ina keenya, seera Rabbii cabsuun sababaa beelaan namatti taha jechuudha. Ummata Islaam, har'a waan baay'eetu jira. Biyya kanattis haa ta'u, alaa mustawa alcaalam wa alaa mustawa albilaad. Akkuma biyyaatti, akkuma addunyaattis seerri Rabbii kara baay'eedhaan jira. Fakkeenyaaf, namni tokko ni du'a. Gaafa du'u maatii dhiisee biraa deema, qabeenya dhiisee biraa deema. Akka islaamummaatti gaafa namni tokko biyya duniyaa irraa lubbuun isaa aakhirame, qabeenyi isaa sun kan isaatii miti, kan maatii ta'ee jira. Laakiin qabeenyi sun akka islaamummaatti alhiqul faraa'ida li ahliha. Qabeenya san daddafaa qoodaa jedha Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Dhiiraafis dhalaafis akkaataa qabeenyi kun itti qoodamuun qabeenya namni biraa du'e san qoodaadha ummatan islaam. Har'a biyya kana keessatti nama baay'eetu aakhiramuutti jira. Hogga namni du'e islaamummaan seera lafa kaa'e, qabeenyi sun abbaa kennamuu qabuuf akkaataa an je'een haa kennamuudha. Wanni Rabbi jee ni kennama. Seerri Rabbi hojiirra oolaa. Mathalan, yatruku al-ibn wabna al-ibn aw al-ab aw al-jadd aw al-akh الشقيق أو أخا لأب أو أخا لأم أو العم وإلى غير ذلك ممن يرث الميت. Islaamummaa keessatti wanni hundi tartiiba qaba. Har'a ummata islaam, diin keenya keessatti seeronni baay'een ka eenyunu waan sanitti hojjetu irraa nun dhorgin. Mootummaanis nun dhorgine, nafsiyyaa fi shayxaana qofaan nu dhorge jechuudha. Wanni seera sanitti dalaguu irraa nu dhorge hin jiru. وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. Seeri Rabbii cabuun kuni nu biratti laafaa fakkaata, Rabbi biratti immoo waan guddaadha, sababaa qixaaxaan namatti taha jechuudha. Ummata islaam, wanni ummata keenya, ummata islaamaa aalama duniyaa, wanni beela keessatti argamsiisu seera Rabbii cabsuudha jechuudha. Sababa nuti seera Rabbii cabsinuun homallee nutti fakkaatuu dhiise. Seerri Rabbii cabuu qofa osoo hin taane, dhiirattis homaa fakkaatuu dhiise, dhalaattis homaa fakkaatuu dhiise, nama iyyuttu homaa fakkaatuu didee jechuudha. Wanni nuti keessa jirru badii ta'uun, dogoggora ta'uun, seera Rabbii cabsuu keessa jirraa kana hubatuu dadhabuun keenya balaa badii sandaraniiti jechuudha. Ummata islaam, ما الذي جر بعض الناس على اقتحام الآثام والمعاصي واتباع الهوى ونسوا يوما يؤخذ فيه النواصي والأقدام؟ ربي قرآن كيست وقربت: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. Wanni isin tuqe musiibaarra, balaarraa wanni isin tuqe sababaa waan harki keessan carraaqqatteeti, sababaa waan isin dalagdaniitiin. Balaan garaagaraa rooba dhabuus haa ta'u, dhibdees haa ta'u, lolas haa ta'u, wama fedhellee haa ta'u, balaa dhuunfaatii fi ka hawaasaatiis sababuma badii keessaniitiin isin tuqaa nuun ji'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Sanirraa tokko, ummata islaam, attahaawunu bidhunuub, diliin. Xiqqaatti lakkaahamu. Dalaguu qofa osoo hin taane xiqqaatti lakkaahamu. Khamsun akbaru min addunuub. Dilii dalaguurra waa shan diliidhaa ol diliin isaa jabaadha. Tokko attahaawunu biddunuub. Dilii laaftuutti lakkaahuun, dilii mul'isanii dalaguun, diliitti nama yaamuun mataan isaa dilii diliidhaa oliiti. Wal israaru ala dunuub, diloowwan irratti turuun irraa toobatuu dhabanii dilii laaftuutti lakkaa'uun ummata islaam sababun caziimun liqaswatil quluub, sababaa goggogina qalbiitiif sababa guddaa ta'a. Har'a qalbiin keenya laafaadha. Waan nutti himamu dhaga'uutti jirra moo qalbiin ala jirra? Amma ammaa Waan wanni natti himamu kun waan guddaadha wanni je'amu qalbii keessanu ni jira ummata al-islaam. Wa idhaa qasat al-quluub wa jaffat al-arwaah, gaafa qalbiin namaa goggoge, gaafa ruuhiin tee goggogde, yaa gabricha Rabbii, yaa gabrittii Rabbii, lam tadhuqa halaawata al-iimaan, lazzaa iimaanaa argatuu hin dandeessu. Subhaanallahi al-aziim. Islaamummaan nutti hin mi'aawu gaafas. Walam tatta'idh bi'ibari al-Qur'aan. Da'awaan sitti himamu, gorsi sitti himamu, sin gorsu, qalbiin kan kee gorsaan hin gorfamu. Walam tajid fi salaati khushuu'a wa unsaa. Salaata irraa gammachuu, buhaartii hin argannu, khushuu'a hin argatu. Salaattee bahuu malee yaa ummata al-Islaam, salaata duraa fi salaanni boonni sitti wal qixa. Silaa immoo salaanni hoggas jum'aa dhuftee deebitu ziyaadaa wayiitu jira. Odoo akka Rabbiin je'e hin deemne, odoo qalbiin keenya sodaa Rabbii qabaate, yaa ummata islaam, jum'aa duraa fi jum'aa boonni qalbii keenya keessatti garaagara yaa gabroottan Rabbii. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dhikrillaah. Ibidda jahannam keessaa ibiddi maqaan isaa wayli je'amu ka warra qalbiin isaanii goggoydeeti je'a Rabbal Aalamiin. Ka warra qalbiin isaanii goggoydeeti lagni ibiddi maqaan isaa wayli je'amu jahannam biroo jahannam sanirraa ni maganfatti je'an. Yaa Rabbi, jahannam kanarraa najaa nu baasi jetteeti ibiddowwan biroo isarraa maganfatti, kan warra qalbiin isaanii zikrii kiyyarraa, na yaadaturraa. Yaa Allah, qaamaan masjiida dhufuun silaa Rabbi yaadatu. Walaakin qalbiin keenya Rabbi yaadatuutti jirti. Hogga salaannu bar salaanni Rabbi yaadatuudha silaayi. Laakiin qalbiin keenya khushuu'a qaba. Khushuu'a qabaatuun alaamaan irraa gammadu, jum'aa irraa gammadu, jama'aa irraa gammadu, salaata irraa gammadu, waan dalagdu kana irraa gammadu. Yoo haga maallaqaa nu gammachiisuu dhabe, yoo haga mana gaarii ijaarrachuu, mana qalama dibatuu nu gammachiisuu dhabe, qalbiin keenya goggogee jira. Warri qalbiin isaanii goggoyde ibidda jahannamirraa jahannam maqaan isaa wayli jaamuun qopheesseef jaa Rabbul Izzati wal Jalaal. Kullu dhaalika yaa ummata al-Islaam. Qalbiin nu goggoguun, ma'asiyaa ganda keessatti argamu, biyya keessatti argamu laaftuutti ilaaluun sababun lijadbil bilaad wa qahxil amxaar, sababa roobni samiitti hafee nuu gadi bu'uu dhabuuti. Akeekkadhaa ummata keenya, yaa ummata Muhammad. Wanni nu baasu maali? Gaafa roobni dhabame sababa qalbiin keenya goggoguutiin bar dattiin goggoguu dura qalbiitu nu goggoge akeekkadhaa. Qalbiitu jiidha nu dhabe. Ijatu jiidha nu dhabe. Allahu azza wa jalla laa yuhibbu jumuuda al-ayn walaa jumuuda al-qalb. Rabbi qalbii goggoyduu hin fedhu, ija goggogaa hin fedhu. Gaafa qalbiin keenya goggogee ijji keenya goggoge, goggoginni dachii itti aane. Malli duuba ummata al-islaam, falli maali yoo jenne, al-istighfaar, gara Rabbii keenyaa deebi'uu, toobaa deebi'uudha. Wa akhlisul amal, dalagaa keenya qulqulleessuu, salaata shanan akka gaarii salaatu, shirkiif bid'aa fi ma'asiyaa irraa fagaatu, khushuu'an salaatu. Allahumma innaa nasta'iinu bika ala anfusinaa, yaa Rabbi, nafsiyyaa teenya tana irratti nu gargaari, isii tana moohuu irratti nu gargaari jennee Rabbitti kadhannee, nafsiyyaa teenya gabaa ibaadaa Rabbi irraa gabaabbatte tana moohuu irratti Rabbi kadhatu. Fanastaghfirullah, yaa Rabbi nuu araarami, yaa Rabbi gara kee deebinee nuu dhiisi, yaa Rabbi nuu araarami jechuudha. Fallaahu azza wa jalla yaqbalu tawba. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan nabi Nuuhi orma isaatiin je'e nutti himeekki je'e. Faqaal. Faqultu istaghfiruu rabbakum innahu kaana ghaffaaraa. Nin je'e je'a Nabi Nuuhi orma kiyyaan, yaa saba koo, yaa ummata koo, badii keessaniif araarama Rabbii keessan gaafadhaa. Yursili innahu kaana ghaffaaraa. Rabbiin akkaan namaa araarama. Yoo ati tawbaa sharxii isaa guuttee gara Rabbii deebite, Rabbi sii dhiisa. Yoo Rabbi nuu dhiise malee malli hin jiru. Dhuunfaanis ni qixaaxamna. Gamtaanis hawaasaanis ni qixaaxamna. Innahu kaana ghaffaaraa yursili samaa'a alaykum midraaraa. Rooba walitti dhaabbatu Rabbi isinirra isinii buusa, isinii roobsa, isinirratti erga. Araarama Rabbii keessan karadhaa jee Nabiyyallaahi Nuuhi ummata keenya. Bakka jirru jirru yaa Rabbi nu araarami jennee nuti dilaawoodha. Rabbii kiyya naa dhiisi jennee Rabbii keenya haa kadhannu yaa ummata keenya. Nama Rabbii isaa araarama kadhate Rabbi roobas ni roobsaafi, qabeenyallee ni ida'aafi, ilmaanillee ni ida'aafi, lagallee ni yaasaafi Rabbul Izzati wal Jalaal. Wa qaala ta'aalaa wamaa kaana Allaahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruun. Haala isaan araarama Rabbi kadhatanii Waan isaan nuti dilaawoodha jechuu amananii, nuti wanjalenyaadha jechuu amananii, yaa Rabbi nu araarami waan isaan je'aniin ani isaan hin qixaaxu je'a Rabbal Aalamiin. Wamaa kaana Allaahu mu'adhibahum, ani Allaah je kan isin qixaaxu hin taane, an dilaawoodhaa amantanii fudhattanii isin araarama na kadhannaan abadan ani isin hin qixaaxu. Ani Rabbii Ghafuuri Rahiimi, irran sii dabra yaa gabrittii kiyya, yaa gabricha kiyya, araaramuma na kadhadhu je'a Rabbul Aalamiin. Walaa yubaali, hin badadu diliin kee haga fedhe heddummaatu yoo atummaan gara Rabbii deebitee Rabbii kan kee araarama kadhatte jechuun. Qaala ta'aalaa watuubu ila Allaahi jamii'an ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihuun. Mee gara Rabbii keessanii deebi'aa yaa mu'mintoota, cufti keessanuu gara ibaadaa Rabbii qalbiinis qaamaanis, mee hundi keessan dhiiraa dhalaan xiqqaa guddaan bakka jirtanii gara Rabbii deebi'aa akka milkooftaniif, diiniinis duniyaanis roobaanis waa hundaanuu ni milkooytanii, mee isin garuma Rabbii deebi'aa nuun jedhee Rabbi nu yaama. Kuni ni'maa guddaadha. Ayyuhal mu'minuun, ayyuhan naas, yaa ummata al-islaam, ihdaru dhulm, wal miidhuu irraa eeggadhaa, wal fasaad, badii dalaguu irraa eeggadhaa. Har'a ummata al-islaam, qotee bulaan fagoodhaa dalagatee dhufee magaalaa kanatti ka zollomamu baay'eetu jira. Asumaa asitti qabeenyi isaa jalaa fuudhamee, bakka qabeenyi isaa dhaqe wallaalee, asitti jalaa owwaalamee biyya tana keessatti jechuun harka qullaa laffa'ee maallaqa itti baasee waa bitee fidee gurguratuudha. Ilmaan isaatii wayiin galu, ilmaan isaatti wayiin galuudha. Wallaahi asitti jalaa fuudhamee, nama jalaa fuudhe wallaalee, nama itti himatus wallaalee ifirraa dhiisee gala jechuudha. Gaafa kan nuti ni qabamna, waliin qabamna ummata islaam. Ka arge gaafa himuu dhiisu, abaluuf fuudhe jettanii maa waliin himne? Ittaqullaha cibaadallah wahdharu dhulma. Dhulmi irraa eeggadha. Nama hundatu akkana dalaga jechuudhaa miti. Bakka biraatii dhufee ka as keessatti haala akkanaa dalagu yoo jiraate qabaa saaxilaa, obboleeyyan islaamaa. Seeratti dhiyeessaa. Wal fasaad, badii irraa eeggadhaa ummata islaam. Yaa ummata islaam, gaafa zinaan biyya keessa babal'ate Rabbi rooba nu dhorgate. Badiin laaftutti lakkaa'amee jira ummata islaam. Hamma biyya kana keessaa namni gari garii deemuu filatu gahee jira ummata islaam. Yaa warra mana kireessitanii jirtan, yaa warra mana keessan dhiiraa dhalaan ajnabiyyii wajjiniin galuutti jiru. Yeroo irraa yerootti wanna kana numa dubbanna. Yeroo takka hoggaa gartee gaa wanni sun cal sirraa hogga xiqqoo bubbule deebi'ee haalli sun argama. Haalli sun babal'ataa jira ammallee ummata islaam. Laa hawla walaa quwwata illaa billaah. Hamma muka jalatti namni fasaada dalagu tokko biyya tana keessatti cibaadallah. Halkan maaltu biyya kana keessatti dalagamuutti jira jechuu laala. Magaalaa halkanii da'oo godhatee namni baadiyyaa irraa dhufee badii asitti dalagaa jira bar. Dhiiraa dhalaadhaan ittaqullah. Yaa warra ganda kana keessatti abbootii gandaa taatanii jirtan. Laalaa maaltu biyya kana keessa jira ji'aati. Olii gad deema. Warri Rabbiin aangoo isinii kenne biyya kana keessatti maaltu dalagamuutti jira jechuu laala. Wallaahi namni magaalaa halkanii dawoo godhatee fasaada biyya tana keessatti dalaga. Hogga dhufu nama waa gurguratuu dhufu, nama waa bituudhaa dhufu laa. Hundi kanaan dhufu ka badii dalaguudhaa dhufu jira. Ittaqullaha cibaadallah, waan dubbatuun isaa namatti ulfaatu jira biyya tana keessatti. Waan qabatamaatiin isinitti himuutti jira. Irraa hambisaan isinitti himuutti jira. Waan ragaan na biratti namni lama sadi dhufee ragaa na biratti baheen isinitti haasa'uutti jira. Waan akkanaa agarre jee jechuu. Ittaqullaha cibaadallah. Rabbii keessan sodaadhaa ni banna. Wanni kun akkuma addunyaatti babal'ataa deemaa jira fasaanni. Fasaanni duniyaa biyya duniyaa nama harkatti balleessa. Ummata nisaa yaa dubartoota walzamu alhijaab wanniqaab niqaaba fuulaa lazzama hijaaba lazzama. Hogga masjiida dhuftan xiqileen keessan akka qullaa ta'ee hin mul'anne. Miilli keessan akka hin mul'anne ibaadaa Rabbiitiif dhufuutti jirtan qaama keessanirraa bakki tokko bakki mul'atuun isinii eeyyamamu hin jiru. Ibsattara baarakallaahu fiikun salaata shanan jabeeffadhaa. واحذروا التعدي على الأموال العامة والخاصة أمة الإسلام qabeenya hawaasaa kan je'amu qabeenya dhuunfaa balleessuurraa eeggadhaa. Kuni waan sababaa balaa namatti ta'urraayi. Qabeenya hawaasaa gaafa jennu bombaan ganda keessa gad lakkifamee deemu qabeenyi mootummaa kun qabeenya hawaasaa jedhama. Yoo qixa sirriitiin waan san kafaluu baate takkaa akka inni sitti hin lakkooyne goote ati nama dhuunfaa caala zulmii guddaadha akeekkadhu. Nama dhuunfaadhaa deemteet yaa abalu gaafa akkanaa si zollome hoo waan san jettaan. Kana nama jettuun hin qabdu. Qabeenya hawaasaa eeggadhaa, warri bishaan manaa qabdan eeggadhaa. Zulmiidha Islaamummaa keessatti beeki. Mumtalakaatul caammaa jedhama. Qabeenya hawaasaa jedhama. Qabeenyi hawaasaa haraamummaan isaa jabaa. Warri ifaa manaa qabdan ifaan keessan akka isinitti hin lakkoofne gootanii zulmiin dalaginaa. Bakka irraa gaafatamtan sababa halaakaan namatti ta'a. Walii galatti qabeenya hawaasaa waan je'amu qixa sirriitiin ifirraa baasa. Zulmiin isaa zulmii dhuunfaa irra jabaadha ummata islaam balaa nutti fida. Akkasuma zulmii dhuunfaarraallee eeggadha. Qaala ta'aalaa ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Badiin dirree fi bahar keessatti illee mul'atee jira ja'a Rabbal Caalamiin. Bimaa kasabat aydin naas sababaa waan harkowwan namaa kun carraaqxeetii fi badiin bahara keessatti dirree keessatti illee halaakni garaa garaa mul'atuutti jira. Wanni Rabbi roobaan isin mokkoruuf, caamaan isin mokkoruuf, rakkoo garaa garaa fidee wanni Rabbi isin mokkoruufi la'allahum yarji'uun. Akka isin deebitaniif. Yaa Rabbi toobanne jettanii akka badii sanirraa deebitanii tawbaa gootaniifi ja walaa tabkhasul mikyaala wal miizaan warri miizaana mazzantan warri waa saffartan miizaanan hir'isinaa safaran hir'isinaa. ففي الحديث الصحيح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول ربي كجي لم ينقص قوم المكيال والميزان أرمي توكو أمني توكو ميزانا في سفر هرسني إلا أخذوا بالسنين. Waan Rabbiin nama safara hir'ise, nama miizaana mure ittiin qixaaxu dhaggeeffadhu. Ukhiduu bissiniin. Tokkoffaa abaariin qabamu. Roobni dhabameet hongeedhaan mokkoramu jechuudha. Lammaffaa washiddatil ma'uuna jiruun itti jajjabaatuudhaan. Xaaxaa jiruu kana dadhabanii su'uubatal 'aysh jireenyi itti ulfaatee. Jireenyi itti ulfaatuudhaan qixaaxamu, wa jawri sulxaani calayhim, mootiin isaan irratti jal'atee zulmii isaan irratti dalaguu, mootiin itti jal'atee zaalima isaanitti ta'ee mootii isaan zollomu Rabbiin isaan irra kaa'uudhaan isaan qixaaxa. Wamaa manaca qawmun zakaata amwaalihim illaa municu alqaxra min assamaa. Ormi tokko gaafa zakaa dhorgatan roobni samiirraa akka isaan irratti hin buune godha Rabbul Izzati wal Jalaal. Walawla albahaa'imu lam yumxaruu odoo beelladaan jiraatuu baattee jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Odoo beelladaan jiraatuu baatte silaa rooba kanan roobsaman jedha. Haga amma roobsamuutti jiran kanaa'u sababa beelladaatiif jecha Rabbi isaan obaasuutti jira. Akhrajahu Ahmadu wa Ibnu Maajah wal Haakim bisanadin sahiih. Ummata al-Islaam qalbii keessan jibbaarraa qulqulleessa. Har'a nama meeqaatamtu wal jibba. Ollaan ollaan nagaan qabu. Ollaan ollaan ooddeedha. Wal hassada. Ka waliin taa'ee dalagu wal hassada. Ka mana tokko keessa taa'ee wajji dalagu wal zollome, wal hassada. Odoon dalagaa kana harkaa xalafe, odoon masmara kana xalafe, subhaanallahi alcaziim. Yaa akhii bar rizqiin kee adda. Maaliif obboleessa kee hassadda? Hisdiin haala mu'mintootaatii miti cibaadallah jibbaarraa, hisdiirraa, qalbii keessan fageessaa, wataraahamuu rahmata walii godhaa, wal jaaladhaa. Miskiina ollaa keessan jiru, miskiina biyya keessa jiru rahmata godhaa, wal fedhaa, wal hin jibbinaa. Wahadhibu alfaadhakum, hogguu dubbattan lafzii keessan qulqulleessaa, waan bareedduu dubbadhaa. Ilmaan keessan jecha bareedaa barsiisaa. Qur'aana barsiifachuu irratti guddisaa. Jaartii teessan arraba isii sirreessaa, qulqulleessaa. Yaa ummatal Islaam, yoo magaalaa keessa deemtan lafziin nuti walirraa dhageenyu waan yeroo sanitti azaaba Rabbii namarratti buusuudha, ummatal Islaam. Qalbiin keenyas badee jira, arrabni keenyas badee jira, dalagaan keenyas badee jira, yaadni keenyas badee jira. Gara Rabbii toobaa haa deebinu. Maa yalfidhu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid. Ummata al-Islaam, laa taqnaxuu min rahmatillaah. Rahmata Rabbii irraa garaa hin muratina. Gara Rabbii keessanii deebi'a. Rabbiin nama tawbaa gara isaa deebi'e ni araarama. Dili irraa gara Rabbii tawbaa haa deebinu jechuun if yaadachiisee isin yaadachiisa. Haalli nuti keessa jiru haala ulfaataadha. Haala bareedaadhaa miti. Wanni nu hundarraahu eegamu attawbatu ila Allah min adh-dhunuubi qalban wa qaalaba, qalbiinis qaamaanis dilii irraa gara Rabbii deebi'uu, haasidummaa dhiisuu, wal zolomuu dhiisuu, shira walirratti dalaguu dhiisuu, bakka jirtanii rahmata walii godhuu. Yoo nuti rahmata walii goone, Rabbul Izzati wal Jalaal rahmata nuu godha. Roobni kuni akka amma caame kanaan torban akka har'aa yoo eege, balaan guddaan dhufee beekkadhaa. Yaa Rabbi, nun mokkorin jennee gara Rabbi haa deebinu. Akka har'a nyaannu kanaa miti. Beelli yoo dhufe balaan isaa guddaadha. Kanaafu ummatal Islaam, sababni beelaa, sababni roobni dhabamuudhaa badii teenya. Tawbaa nurraa barbaachisa. Shirkii irraa fagaatuu nurraa barbaachisa. Namoonni tokko tokko adada gartee gaa roobni caamuuni gara shirkiitti deebi'aa bula. Hoolaa gurraacha, muka jalatti bahuu, waan garaa garaa gara shirkii, gara kufriitti warra deebi'aa deemuu jira. Laa, akkasanii miti. La'allahum yarji'uun. Wanni Rabbi nu mokkoruufi akka nuti toobaa deebinee, gara tokkichummaa isaa deebinee, istighfaara goonee, yaa Rabbi nu araarami, yaa Rabbi nu araarami akka jennuufi. Allahumma ighfir lanaa wa anta khayrul ghaafiriin, warhamnaa wa anta khayrur raahimiin. Alaa sallu wa sallimu alaa rasuulikum kama amarakum rabbukum fi kitaabil aziiz. Inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabiy, yaa ayyuhal ladhiina aamanuu salluu alayhi wa sallimuu tasliimaa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. اللهم اغفر لنا وأنت خير الغافرين، اللهم ارحمنا وأنت خير الراحمين، اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تب علينا إنك كنت توابا، واغفر لنا إنك كنت غفارا، وأرسل السماء علينا مدرارا، وأرسل السماء علينا مدرارا يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا يا أرحم الراحمين. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وأنت خير الغافرين. اللهم إنا نستغفرك، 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 نتوب إليك، نتوب إليك، نتوب إليك، فاغفر لنا يا غفار الذنوب، فاغفر لنا يا غفار الذنوب، وتب علينا يا تواب يا جواد. اللهم اسقنا يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، هنيئا مريئا، أمن سحا طبقا مجللا دائما إلى وقت الحاجات يا أرحم الراحمين يا غفور يا ودود. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وأغثنا يا رب العزة والجلال. اللهم ليس لنا رب سواك فندعوه، اللهم ليس لنا رب سواك فنستغفره، اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد، فاغفر لنا يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا يا أرحم الراحمين. اللهم اسق بلادك وبهائمك وانشر رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انشر رحمتك يا رب العزة والجلال، اللهم انشر رحمتك يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.